بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya kabajamtoota, barnoonni keenya irraa barnoota aqiidaa irraa kutaa jahaati. Waan islaaminaa namarraa balleessu, takkaahuu islaaminaa keessa ala nama baasu, amantii islaamaa irraa kan nama baasu waa 10 kan akkaan barachuun siidhaa barbaadamurraa. Ammas haasawa waan gartee riddaa yookiin islaaminaa irraa if duuba nama deebisuurraa waa 10 jenne ittuu hin seenne. Ammallee gartee egaa haasawaa Fawzaan hafizahullahu ta'ala, aalima islaamaa Saalil Fawzaan, haasawa isaa karatti dhaabne. Waa'ee uummanni gartee diin yookiin aqiidaan keessan galiniif, aboo nama kafarsiisina isin, islaaminaa irraa nama baasina, islaaminaa irraa nama, warruma kafre hundaan kan akkana jechaa oolan, maqaan isaanii islaamaa takka islaaminaa himachuudhaaf jecha. Asbaaba riddaa jechuun waan islaaminaa irraa nama baasu warra dalage hundaan. Kun cufti gartee gaa'ee kun isin nama kafarsiisina, ormi gartee islaaminaa irra jiranii warra jiru. Haasawa kanaa keessatti karatti dhaabne. فقال الفوزان حفظه الله تعالى، عالم الإسلام صالح الفوزان أكنجا: وهذا أشد من أنك تحكم لكافر بالإسلام. Kuni ja namni waan gartee islaaminaa irraa nama baasu dalage waa kurna sanirraa waliin dhufaa jirti. Kana dalage kana gartee hin kafarsiisina, hin kafarsiisina jechuu kanaatu ashad jechuun kanaatu irra jabaadha min annaka tahkumu, ati gartee murteessuu irraa likaafirin bil islaami, nama kaafiraa tokko akkanumatti muslima muslima jechuun hamaadha jechuun. Nama kaafiraa tokkoof yani warruma gartee gaa yani waan islaaminaa irraa nama baasu hedduu dalagee kana hundan kafarsiisina kafarsiisina siitu murteessee fi jechuudha. Gartee gaa nama kaafiraa tokkoof si islaaminaa murteessu jiraafi kuni duuba namaan mata gartee gaa warri kanaa kun warra kafri, warra islaaminaa irraa bahe ji'u kana gartee hin kafarsiisina hin kafarsiisina jechuun kaafira murteessite jechuudha bar. Kaafiraa fi gartee islaaminaa murteessite jechuudha. Kunoo kanaaf akkana jedhu: wasayatiikum, wali isinii dhufuu jiraataa ja fuulduraaf waa kurna sana duran eegallee anna min arriddati, islaaminaa irraa if duuba deebi'uurraa, amantii islaamaa irraa if duuba deebi'uurraa man lam yukaffir il-kaafira, kunoo nuufi dhufaa jiraa jira. Namni nama kaafiraa tokko hin kafarsiisin akkam jechuun, namni kuni muslimaa miti jechuudha. Namni kaafira hin kafarsiisin, kaafiruma duran kaafiraa san akkanuma lakkiyan. Akkam Ibnul Jawziin baanu rahimahullahu ta'ala tokko waan hamaa dubbannaan yani ibliisoo jennaan khalaas haasofni irratti guddate waan beeynu jeje irraa hin qabu deema bar, shayxaanumaa waan kafarsiisu jee. Duuba kunoo man lam yukaffir il-kaafira, namni kaafira gartee hin kafarsiisin, namni kun islaaminaa irraa bahe jechuu kan yaadin, o shakka fi kufrihi, takka kaafiruma kaafiruma aslii yani achi bahee jiru sanuu takka ka shakke yookiin dareeme kufrummaa isaa keessatti ani hin beekne, ani namuma kufrummaa isaa dirree baatee jirtu kana yoo ka shakkitu taate, takka namni kun kaafiraa mitiif an kaafiraas hin jiru yoo ka jettu taate, kuni waan islaaminaa irraa nama baasu jechuun walinuu dhufaa jira jedha. Faadil mas'alatu, wanni kuni barnoonni kuni, wahiya man lam yukaffir il-kaafira, namni gartee kaafiruma gartee ani kufrummaan isaa dirree baate sanii muka yani muslimaa miti hin kafarsiisin jechuun, namni isan kafarsiisin kaafira miti kan jenne, kaafira kan jenne, o shakka fi kufrihi, takka kufrummaa isaa san keessatti namni kun diin islaamaa keessaa ala jira jechuu keessatti takka ka shakke, fahuwa kaafirun mithluhu, sun imma kaafiruma akka isaati jechuudha. Musliman jennuuni akka nu dhufaa jiru kuka Fawzaan baanu hafizahullahu ta'ala. Wahaa'ulaa'i, warri kanaa kun warri gartee nama kafarsiisinaa nama kafarsiisinaa jedhan, yaquuluuna, ni jedhan, laa tukaffiruu ahadan, nam tokkollee gaa hin kafarsiisinaa, abbaa fedheewu. Waloo fa'ala maa fa'ala muslimuma tahee nama yaani maqaan isaa yaani islaaminna himataa waloo fa'ala maa fa'ala wahuma dalagee hu odoo dalage maadaama annahu yaquulu waan ka ju'u taheen laa ilaaha illa allah waan laa ilaaha illa allah ka ju'u taheen nama tokkollee hin kabarsiisinaadha. Ormi kana ju'u kuni warra nama gartee kaafiraaf islaamina murteessu jiru jechuudha. Kuni mootummaan isaatuu namni kanarraa yoo dhaabbatte amma Yahudaa fi Nasaaraa tana kurma isaanii warra dirree ba'ee jiru kana isaanirra warra qaban warri islaamee islaamee yoo ani lakki kanarraa hin dhaabbadhaa yoo jettu islaamina kufrummaa isaanii tana keessa ni shakka. Yoo kan namni jiru taate mootummaan isaatuu kaafira. Kafire jechuudha. Kunoo akki jedhanii jaabar. Warri gartee nama kabarsiisina isin warri sunnaadha isin warri gartee salafiyyoonni ormi kana akkana bara nama kabarsiisina warri jaan akkam antum waajihul malaahida watruku haa'ulaa'i alladhiina yaddacuuna al-islaam akkana jaan isin waajihul malaahida orma kufrummaa isaanii dirree beeysan sanuma dura dhaabbadha yahudaa nasaaraa dura dhaabbadha kana akaasiisi wajjiin laa ilaaha illallahu numa jiru Odoo waan fedhe dalagalleedha kana kafarsiisinaadha. Malaahidaa hogguu can. Orma kijibsiiftoota orma kurummaa isaanii dirreechi baate jechuudha bara. Takkaahuu deebistoota yookiin kijibsiiftoota kanuma warra gartee diin islaamaa kun hin jiru jechuun kaafira jechuu kaafira dirree ba'e jechuudha. Kana dura dhaabbadhaa malee watruku lakkisa haa'ulaa alladhiina yaddacuuna al-islaama warra islaaminaa himatan kana laa ilaaha illallah waan jedhaniin laa waan fedhanillee yoo dalagan hin kafarsiisinaadha akkana jedhanii gariin warra kitaaba katabee warra kana jiru jira jechuu warra aqiidaa wallaalarraa aqiidaa islaamaa aqiidaa warra sunnaa kuno akka nu dhufaa jiru akka kana malaa hidaa ogguchaan orma kaafirtoota jechuudha rabbiin quraana keessatti hoggaadha dubbatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين يلحدون في آياتنا laa yakhfawna alaynaa isaannan kijibsiisan takkaa'uu ka dabsan ayatowwan keenya keessatti ka kijibsiisan ka dabsanis ni jedhama takkaa'uu karaa kanarraa ka daban jechuudha. Nurratti dhokaatan qabanii ni beeynaa afaman yulqaa fi nnaari khayrun amman ya'tii aaminan yawma alqiyaama i'maluu maa shi'tum innahu bimaa ta'maluuna basiir jedha rabbiin quraana keessatti. Warri kabreechi nurra dhokaatan qabani ni beeynaa sanama ibiddatti darbamu ta'uutu caala moo nama nagayaan ibiddarraa nagabee guyyaa qiyaamaa dhufuu taa'u saniitu irra caala mu'minaa fi kaafirri tokko kamtu irra caala imaluu maa shi'tum waan feetan dalagaadha duniyaa tanarratti ilmi namaa rabbiin kun akkana jedha imaluu maa shi'tum karaa rabbiin addaa namayyuu baase. Innaa hadaynaahu sabiila immaa shaakiran wa immaa kafuura. Namni karaan gaariin kana karaan itti ilmi namaa jannata seenu kana jechuun nu ibsamee jira Quraana fi hadiisa keessa karaa Nabi Muhammad kana karaa ambiyootaa kana ka fedhes mu'mina tahaa yookiin gartee gaaqaalii rabbii godhaa kunis ni kafra. Kunoo rabbiin akkana jedha. Waan feetan dalagaa innahu bimaa ta'maluuna basiir rabbiin waan isin dalaydan san ni arkaasi ni beekaasi basiiriin lachuu irratti dubbatama kanaafuu asitti inna alladhiina yulhiduuna jennaan qataadaan akka jiru inna alladhiina yukadhibuuna ormi kijibsiisan jechuu ayata keenya keessan jechuu ka kijibsiisan takkaa hiikaan yamiiluun alal haqq ormi gartee karaa haqaa kanarraa maqan nurratti dhokaatan qabanii jedha malaayidaa hogguu jennu kunoo akkuma dhufaa jiru orma kaafiree kufrummaan isaa achi kana dura dhaabbadha yahudaa nasaaraa faa siin jedhan jechuu bara nama maqaa laa ilaaha illallah hojuu ka waan fedhe dalagu achi deema shirkii adda addaa dalagu ka rabbii gadi waan biraa gabbaru woo laa ilaaha illallah ni salaataa'u kunoo nu dhufaa jira kana dura dhaabbadhaadha malee Naman kafarsiisinaa jedhan jedhe. Gariin namaa akkana jedhanii. Duuba ormi kanaa kun. Naquulu lahum warra akkanaa kanaan warra gartee naman kafarsiisinaa naman kafarsiisinaa nama ifiifuu islaaminaa irraa bahe kana kan kafarsiisinaa jiru kanaan ni jenna. Haa'ulaa'i akhtaru min almalaahidati. Warri gartee maqaa islaaminaa himatanii waan fedhan ta'anii diin keessatti waan adda addaa dalagan kuni Kanaatu irra hamoodha min almala kufrummoota yani kaafirtoota cimeessan irra lianna almalaahidata madda'u alislaama. Ormi gartee gaa yani kaafirtoonni sun islaaminaa ni himatan kaa. Waladda'u hin himanne anna alladhii hum alayhi islaamun. Wanni irra jiran islaaminaadha jechuun himanne amantii islaamaa irra jiran ja'ani kaa. Ishtiraakiyoota warra adda addaa warra gartee gaa yani gosa adda addaa jira. Kun cuftinuu islaaminaa irra jiran ja'ani amma haa'ulaa'i ammoo ormi kuni jedhan ormi gartee nama hin kafarsiisinaa akkasuma gartee ormi yani waan islaaminaa irraa nama baasu dalagee jiran kun akkasuma ormi nama kafarsiisinaa jedhan kun fayakdacuuna annaasa nama dagu jirani orma nama sobu jiru yookiin nama ganu jiru. ويدعون نعمة أن الكفر هو الإسلام كفر ما ترى إسلامنا رجتو yaadan jechu kana himatan maarreen nama kafarsiise nama waan islaaminaa irraa nama baasu waan kurna dhufaa jiru kana kanuma rabbii gaditti waa gabbaru ka deemee qabrii gabbaru kanuu dhufaa jirutti ka jinnii gabbaru ka kanaaf qalu ka kanaaf qodhaa godhu kana hundan kafarsiisina muslimtoota jedhanii gara haa salaatu haa soomanu kana kafarsiisina warri jedhan kuni maal jechuu ormi kuni kufrummaa kanaatu islaaminaadha jechuu namaan jechaa jiranii badiirra nama dhiisaa jiranii kufrummaarra nama dhiisaa jiranii fahaa'ulaa'i ashaddu min almalaahidati orma kanaatu kaafirtoota achirra beeysan irra isaaniitu irra hamoodha farriddatu ashaddu min alilhaadi islaaminaa irraa if duuba deebi'uu kanaatu kufrummaa gartee gaa yani duraan isan irra hamaadha irra jabaadha walciyaadu billaahi rabbi irraa maganfanna fayajibu dirqama an na'rifa mawqifana min hadhihi al-umur nuti bakka jirru if laaluu qabna maal waanowwan kanarra nama waan gartee islaaminnaarraa nama baasu waan adda addaa dalage ta dhufaa jirtu tana kana kafarsiisinaa jechuu kanarraa nuti bakka jirru if laaluu qabna wanumayyizaha wanatabayyanaha qacellotti iddaan hubannee waan kana beekuu qabna nuti hoo maal irra jirra nama laa ilaaha illallah jiru tokko illee nu kafarsiifnu kaafiran jennu kan odoo waan fedhe dalage waloo fa'ala maa fa'ala Odoo qabrii gabbare, odoo gartee jinniidhaa qalee waan fedhe odoo dalageen kafarsiisinaa jechuun waan kanarraa nuti qaceellotti waan kana hubannee aqiidaa teenya yookiin bakka jirru if ilaaluu qabna. لأننا الآن nuti yeroo teenya tana ammaaf fi ta'amiyatin dubbii walillaa yookiin namarra dhamaasuu jechuu bartu san keessa jira dubbii hagoogii takka ballummaa nama gartee diin irraa nama ija nama jaamsuu jechuudha jaamummaa. فهناك ناس يؤلفون ويكتبون وينتقدون ويحاذرون ويقولون لا تكفروا المسلمين warra meeqaatamiitu jira ka kitaaba barreessan kana nama gartee gaa yani warra sunnaadhaa warra aqiidaa bareedduu tana nama yaamu kana dura dhaabbatanii kana hunda gartee nama duuba deemanii orma kanaa nama kafarsiisan maarreedha jechaa oolan ka muhaadaraa godhan jechuun ka nama gorsan maal jan waquuluuna kajaan dhufanii laa tukaffiru muslimiina muslimtoota hin kafarsiisinaadha akkuma dabresanii warra akkana jedhaniitu jiranii wana qoolu nuti ni jennaa jedha Fawzaan hafizahullahu ta'ala warri sunnaadha nahnu nukaffiru man kharaja anil islaami Nuti ni kafarsiifna jechuun bahe jennaan islaaminna nama islaaminna irraa bahe kafarsiifna. Maaliif waan islaaminna irra ala nama baasu nama dalage ni kafarsiifna. Kaafira jennaan isa. Amma almuslimu falaa yajuuzu takfiiruhu. Ammoo nama muslimaa gartee aqiidaa isaa eeggatee waan nama kafarsiisu waan gartee islaaminna irraa nama baasu hin dalagne nama tokkollee hin kafarsiifna. Kunoo akka kana jedha. Kanaafuu gartee egaa waan kana beekuun waan akkaan jabaati. Kunoo amma waa kurna sanirraa ka duraa kunummaa irratti seenuu jiraanna. فقال الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى أكن جوا خرنا سنوغا رحمه ترين إسلام محمد عبد الوهاب الأول خدرا وخرنا سنرا وان إسلامنا راتشنا مباس ومن إسلام رانا مباسو سنرا الشرك في عبادة الله تعالى ida'uu gabbara rabbii keessatti waan biraa takka ida'uu jechuudha. Feetu jinnii rabbii wajji gabbarii, feetu gartee malaakaa, feetu gartee muka gabbarii, feetu qabrii gabbarii. Ashirku jechuun ida'uu jechuudha. Shariikummaan bara kana ida'uudha. Fi ibaadati Illaahi ta'aalaa gabbara rabbii keessatti. Dhiiroo gabbara rabbii kan keessatti ida'an sun maali? Akkam faadhame akkamitti ida'anii? Kunoo nuufi dhufaa jira. Tokko wanni islaaminaa irraa nama yaani baasu shirkiidha jechuun rabbii gaditti waa gabbaruu takka rabbii wajjiin waa gabbaruu sani. Kuni waan akkan sadarkaa duratti waa kurra sanirraa akkaan jabaadhaati. فقال الفوزان حفظه الله تعالى أكيد أعظم أنواع الردة الشرك في عبادة الله. Irra guddaan islaaminaa irraa if duuba nama deebisu, kan nama baasu, amantii islaamaa irraa kan nama baasu irra guddaan isaa maal? Ashirku, ida'uu, fi ibaadatillah, gabbara rabbii keessatti waa ida'uu jechuudha. Rabbii wajjin waa gabbaruu. Mee sun akkami duuba, akkamitti jennaan, bi'an ya'buda ma'a Allaahi ghayrahu. Kunoo shirkummaan kanuma baasa. Rabbii wajjin waan biraa, Allaha wajjin waan biraa gabbaru. Akkami sun keessa qacellotti ibsatu yoo feete, ka an yadhbaha li ghayri Allaahi, qaluu waan rabbi hin ta'iniif qaluu. Mee akkamitti? Jinniidhaaf qala fedhu, gartee egaa ni dhukkubsate jedhanii dhukkubsataa kana naannoo isaanii isaan fedhu gurraacha ja'a, fedhu hoolaa marree ja'a naannesseenii fa'a qalee, fedhu darbaa ja'aani akkana. Kunoo waan biraatiin qabu gosti gartee qalmaa hedduudha. Warra bitteeniif qalu. Namni tokko gartee egaa yoo ka gartee waa ka sadaqatu taatee, rabbiif jecha gartee waan kanallee miskiina kanaaf qalaa hoo jettellee, sun rabbiif jecha gartee egaa karaa rabbiitiif, gabbara rabbiitiif akkam jechuu, sadaqaan ni taatii. Gartee namni waan takka oggaadha dalagu ta'e fi qalatanumaa keessa hin jirtu jenne, tun abbaan ifiif qalataa kaatee uuma biraa takkaaf dhabaa nyaachisuudhaaf hin qalleeti, miskiina foon dhabeef hin qalle, sababa rabbii barbaaduudhaaf akkanumatti. Kanaa miti, jinniidhaaf qalte, waan adda addaatiif kan qaltu taate, kuni kana jechuun gosti qalmaa meeqaatamiitu jira. Wayanzura lighayri Illaahi, takkaa qodhaa godhu waan rabbiin ta'iniif. Wanni kun qodhaa ishee abaluuti, takkaa maarree abaluuti, takkaa kabbaa kiyyaa haadha tiyyaati. Oo yasjuda lighayri Illaahi, takkaa waan rabbiin ta'iniif sujuudu. Akkuma amma dura dabresanii. Meeqaatami? Ka horii sujuuduu, ka waan adda addaatii sujuudu. Gabbara jechuun kanumaaf harka biraatii miti. Ka qaama saalaa gabbaruu jira, ka maarree gabbaruu jira, ka jinnii, ka jawwee gabbaruutu jira. Ni sujuudaaf, gabbarataaf. Kunoo kana. Subhaanallah. Ka ilma isaatiin naa sujuudi jiru. Sanfaa dhageenya ka ilma isaatiin sujuudinaa. Warra jazbaa sayyid abbeetii ta'an biyya teenya faa tokko nama gabbarsiisee waan biraa ta'ee kute tokko mun dura sayyid abboo jedhanii. Duuba ammallee horteen isaa yookiin yoo hordoftoonni isaa warri isa jala yaa'u bakka meeqaatam jira, naa sujuudi ilma kiyyaa sujuudinaa hajuu gaara mul'ataa dhageenye. Gaafa sheeka keenya ishee amma bulee bira jiru. Odaan doodee kana jalatti. Duuba kanaafu naa sujuudi jaa warra meeqaatan bakka meeqaatan jira gaa. Yoo amma dhiisan hin beekne malee, harar kana gooroo qarsaa faa jedhanii, achiis ishee abaluu faa jedhanii, warruma sayitaa boosan ammallee san jala yaa sayitaa biyya wajjin jiru bakka olii bakka meeqaatan warruma akkasii jira. Kakkanaa kana hundaa jira jechuudha. Ka bakka namni hogguu salaammate salaatanii salaatanii. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafa namni jee salaata irraa baafate maal jedhan isaan? Gaaf tokko sheeyni tokko wajjin barannaa, nama sheekaati, nama duruu ilmii bare, duuba dhufeeti tortora qallaa jedhanii malee jiraachuu hin dhabani. Achitti masiida tokko maqaa beekaatiin dhiisa, amma toobata innillee hin beekne, duuba achitti maqriba nun sagadinaan jedhan jedhe, dhufee masiida ganda nagaati jedhe, dhufee nun salaati jedhanii, hogguu inni salaateeni, "Assalaamu alaikum warahmatullah, assalaamu alaikum warahmatullah," guni nama duuba, "Yaa sayyidii abbiyyoo, ni hirrifadhe," jedhe. Laa ilaaha illallah. If duuba la rifadhe bakka namni, astaghfirullah, yaa sayyidii abbiyyoo, mee laala, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Gabrummaan hamtuun akka tanaa isa jirti, gartee egaa rabbii gaditti waa gabbaru, waan ibidda nama naqu. Yaa sayyidii abiyyoo na duubaa jedhanii. Akkamitti astaghfirullah jettu. Duuba honoo kana oo yastagiitha bighayri illaahi, takka dirmachuu barbaadu waan rabbiin tehiniin, yaa rabbi naa dirmadhu jedhi. Fi maa laa yaqdiru alayhi illa Allah, waan rabbii malee nam tokkollee irratti hin dandeenye keessatti. Yaa awliyaa abaluu, yaa maarree, yoo maarree feetu Abdulqaadir ji'i, feetu asiin ol kutiiti abala san ji'i. Ratiijaanii faa jedhanii sodachii garagalchan jiru. Salaatul faatii tokko maarree jechuun kun quraana meeqarra caalti jedhanii. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Duuba kunoo dirmachuu barbaadu, isaan naa dirmadhu, abaluu naa dirmadhu. Rabbi dhiiftee waan rabbi malee ilmi namaa hin dandeenye, fi maa laa yaqdiru alayhi illa Allah, waan rabbi malee namni tokkollee irratti hin dandeenye, dhukkubsataa naa dhinsii, waan akkanaa naa ta'ii, waan namni danda'u keessatti walii dirmachuu qaba namni. Awala dirmadha, kottaa waan akkana na dalaga, aboo kottaa yaani guusa naa oola, kottaa akkana maarree naa ta'a, aboo na dirmadha. Kuni waan namni danda'u keessatti shirkii jedhama. Tanaafuu shayni fi maa laa yaqdiru alayhi illa Allah, waan rabbi malee nam tokkollee irratti hin dandeenye keessatti dirmachuu barbaadu. Haadaa a'adamu anwaa'i riddati. Kuni rabbii gaditti waa gabbaruu, rabbii shariika godhuun gabbara isaa keessatti irra guddaa gosa waan islaaminaa irraa achi nama baasuuti. Qaala ta'ala, rabbiin olaanee akkana jedha. Innahu man yushrik billaahi, dubbii namni rabbii shariika godhe, ka rabbii wajjin waan biraa gabbare, faqad harrama Allahu alayhi aljannata, rabbiin nama san jannata isarratti haraam godhe. Sigaaroo jannata sigaaroo isarratti sigaaroo haraam godhe. Wa ma'awaahu naaru, qomsittii isaa ibiddaa, ibidda galuu jiraata. Rabbi wajji waan biraa yaammattee moo kunoo yoo irra du'e moo fayamutu wahuwa kaafirun, sun kafree barsan irra duunaan khalaas ibidda seena. Rabbiin ayata biraa keessatti kana: inna allaha laa yaghfiru, rabbiin hin araaramu irra namaan kutu maal, an yushraka bihi, isatti ida'amu, isaa wajjin gabbaramu, wa yaghfiru maa duuna dhaalika, waan san malee jiru rabbiin namaaf araarama. Eenyuuf jennaan, liman yashaa'u, nama fedheef ni araarama. Yaghfiru maa yashaa'u ghayra shirki bihi khuluudu naari duuna shakki, akka Ahmad ilma Raslaan jedhu kitaaba isaa zuba san keessatti. Yaghfiru maa yashaa'u ghayra shirki, rabbiin namaaf araarama waan isatti qixxeessuu, takka isaa wajju gabbaruu, waan biraa gabbaruu hin ta'in. Bihi khuluudu naari duuna shakki, yoo odoon akkasii waa gabbaruu yoo du'e ibidda keessatti waan irraan bahu. Irra guddaa diliidhaati jechuudha. Irra guddaan dilii maali yogguu jedhan, rabbi gaditti waa gabbaru. Dilii guddoo, inna shirka la zulmun aziim. Miidhaan guddoon namni ilmi namaa if dha'eef hin dandamne ta jedhan, nama odoo rabbi gaditti waan biraa yaammatu, waan biraa akka tanaa takka shirkiidhaa isa jirti. Gara boodaa akkasitti warri ilaalibboo ilaalibboo jee jala horii sanuma jira. Bala diggisoo hanga qaba. Ammuma dhufee jedhanii namni biyyee nyaata jedhamu, bakka inni irraa kute faawusee citaa hunda akka nyaata jedhame. Marra daajuu sanuma marra xiyyaan tokko qofaa keessaa gaaf tokko baruu deeka sheeyni keenya Sheekh Alii Gooroo Achubaanuu rahimahullahu ta'ala otoo tokkichaan sun barooduu baate biyyaa fudhatee qaalichi. Laal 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 sun warra tawhiidaati jedhe. Duuba maa baroodda jennaaniin, sayyidii abiyyoo jeeni jedhan. Horii korma hin qabne gartee jeeni jedhan. Namni barooduus barooduun bakka tooyidaa faatti ol fudhuu dubbadhu. Kana duuba kunoo maaliif gosa adda addaa, gabrummaa gosa adda addaa, qaalicha sanfaalaatu odoo jiru warri qoraan cabsu, hagartee bishaan dhaqatu, ka qooshaa daaku, yaa sayyidii abiyyoo numa ja'a jeeni jedhan. Bakka namni astaghfirullah ja'a, rabbii keessan araarama kadhadhaa jee namni nama barsiisu, inni harma dubbadhaa jedhan isiniin shafa'a. Akkasii gara boodaa harmoolii kanatti mootummaan habashaadhaa tun isaanumaatu haa maallaqa ollee isaanuma jala deemee guurata. Akkasitti olii tanatti akka ta'e jedhanii du'e jedhanii, bakka inni irraa ta'e namni beeku hin jiru. Kun maarree ja'a, kun soodaan ja'an, kun siirii nama qaree ja'a. Kana gaa warri kan keessa beeku, warri yeroo san dhaqqabee numa jiraachuun dhabu malleedha. Akka kana jechuudha. Waa meeqatunis gartee namni gabrummaan akka hamtuun aqiidaa islaamaarraa namni gartee alabaanaan kalaas tuni waan islaaminaarraa nama baasu jechuudha. Kanaafuu namni akka gaarii qaqqabee waan akkanaa kana akkam barachuudha qaba namni musliima ifiin jiru. Kunoo akkana jaa rabbiin. Waman yushrik billaahi, namni rabbiif waa hila godhe, rabbii wajjin waan biraa ka gabbare. Faqad iftaraa ithman adiimaa. Dhugaa sun dilii guddoo uume jechuudha. Ban lafaa kaasee moo dilii guddoo guddoo guddootti hin hafin, wanni gartee shirkii irra gartee guddoodhaan hin jirtu.